نحن عرفنا باب الجنة وهو الباب العالي الواسع، هو مرضاة عظيم المنة، وهو المعطي وهو المانع. نحن عرفنا باب الجنة وهو الباب العالي الواسع، هو مرضاة عظيم المنة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه من والاه ما بعد. نبيين كينا صلى الله عليه وسلم maal jedhan? من أصبح منكم آمنا في سربه معافا في بدنه وعنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها، فكأنما حيزت له الدنيا، وفي رواية في المشكاة بحذافيرها jedhan. Hadiisni kun waan guddaa ta'e tokko, waan nu fagoo ta'e nutti fakkaatu, nu as kaleessee nu kaa'e jechuudha. Waa'ee qabeenyaa wayita dubbannu, namni tokko qabaataadha, ebalu qabaataadha wayita jedhamu, wanti mataa keessa nu dhufu nama Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala duniyaa isaa kennituu mataa keessa nu dhufa jechuudha. Ka agartee mallaqa baay'ee qabu, ka mana baay'ee qabu yookaan immoo mana guddaa qabu, ka konkolaataa qabu yookaan immoo konkolaataa tokko ol qabu, yookaan ka daldalaa yookaan ka adda addaa. Kanatu mataa keessa nu dhufa jechuudha. Garuu ati mu'minni, atis mu'mintittiin, mee hadiisa kana qalbisi yookaan jara caaltaa. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam maal jedhan? من أصبح منكم آمنا في سربه. Isin keessaa tokkoon keessan mu'minni jechuudha. Abbaa fedhe haa ta'u mu'minni. Ana ta'uu mala, si ta'uu mala. Nu hundinuu warri ammanaa caqafataa jirtan ta'uun ni mala. Akkas Rabbi warra ta'u irraa nu haa taasisu. Maal jedhan? من أصبح منكم آمنا. Isin keessaa agartee nama Rabbiin kennu subhaanahu wa ta'aalaa nagaa taasisee sodaa malee isaa bariisise. Wanni sodaatu hin jiru jechuudha. Rabbi nagaan isaa bariisise. Nagaan rafee bulee ka'ee nagaan isaa bariite. في سربه, warra isaa keessatti, lubbuu isaatiif, ganda isaa, jamaa isaa keessatti, haala jiru keessatti nagaan bulee. Namni kana qaba argate tokko naa jedha. Itti aanee معافى في بدنه, qaamni isaa guututti ka Rabbiin kenna subhaanahu wa ta'ala qaama isaatiin fayyaa isaa kenne. Yaa Allah, obboleewwan keenya hagamtu nu duraa dhukkubsatee mana yaalaa jira yookaan mana keenya jira yookaan hin deema miilaan, garuu dhukkubsataadha. Garuu anaaf si agartee Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala aafiyaa fayyaa nagaa nu godhe. Yoo kana qabaatte, ammas nagahaan bulte, Rabbi ammoo aafiyaa nagaa fayyaa si taasise, san booda sadaffaan وعنده قوت يومه, waan nyaatu agartee Rabbiin kenna subhaanahu wa ta'ala galaa isaa ka guyyaa sanii Rabbiin kenna subhaanahu wa ta'ala ka isaa godhe jedhan. Laala, san booda maal jedhan? فكأنما, agartee akka Rabbiin kenna subhaanahu wa ta'ala duniyaa tana guutuu walitti isaa qabeetitti isaa laakkaama, irraa laakkaama jedhan. Warra akkasitti qaburra maal barbaadda, obboleessa kiyya? Rabbi yoo agartee nagaa sii kenne, yoo agartee aafiyaa qaama keetiin aafiyaa sii godhe, san booda ammoo agartee waan nyaattee bultee jettu yoo Rabbiin kenna subhaanahu wa ta'ala nyaattee ooltee bultee Rabbi sii kenne, maaltu si hafe, obboleessa kiyya? Qabaataa jechuun kana. Qabeenyi duniyaa harkatti qabaatan kuni yoo agartee fayyaan hin jiraatin bu'aa hin qabu. Isaan ittiin of yaaluuf olii gadi fiiga. Yookaan ammoo qabeenya qabu kana seeraa nama nyaatuu miti. Yookaan yaa obboleessa kiyya, qabaata hagamtu agartee qabeenya isaa kana seeraan osoo hin nyaatin biraa kutaa jira. Kanaafuu nama Rabbiin kenna subhaanahu wa ta'ala agartee nagaan si bulchee, fayyaa qaama keessii godhee, waan nyaattee ooltee bultu Rabbi sii godhe, akka duniyaa walitti sii qabamteeti jedhanii nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Wanti sirraa eeggamu, wanti narraa eeggamu, yaa obboleessa kiyya, yaa obboleettii tiyya, yaa abbaa kiyya, yaa haadha tiyya, warra yaa Rabbi warra wal dhageenyu hundaanuu, shukrii Rabbiitu nurraa eeggama. Toltuu ittiin dalaguutu nurraa eegama. Waan Rabbi nuu kenne kana ma'siyaa irraa fagaachuutu nurraa eegama. Kanaafuu warra jabaannee agartee warra waan Rabbiin kenna subhaanahu wa ta'aalaa nuu kenne kana toltuu ittiin dalagu, toltuu ittiin oolu nu haa taasisu. Rabbiin kenna subhaanahu wa ta'aalaa duniyaa tana irratti kheyri irra jiraatanii aakhiratti warra jannatatti qanani'an Rabbi nu haa taasisu. Haadhaa wallaahu a'lam. Wa salli Allaahumma wa sallim alaa nabiyyinaa Muhammad wa alaa aalihi wa sahbihi ajma'iin. والسلام عليكم ورحمة الله نحن عرفنا باب الجنة وهو الباب العالي الواسع، هو مرضاة عظيم المنة، وهو المعطي وهو المانع. نحن عرفنا باب الجنة وهو الباب العالي الواسع، هو مرضاة عظيم.